Warriin gaafaan biyya alaa dhaqe kanaan sii godha, atis manaa siifin jaara, atis hajjiin si geessa je'ee wa'adaa isinii gale sun, jireenyi biyya namaa akka manaa bahan sanii miti, akka ja'anii achi nutti himan sanii miti, biraankiidhaa jiruun biyya namaa. Kunoo tunis faltii gaalaatii jaa. Viidiyoo tana share godhaa biran nagaa warraan gaafa san waadaa galee jechuudha. Ani akkanan seenee silaa akka manaa walitti dhaammanne san taate, masgida jala dhaqanii sunnaa salaatanii masgida seenanii rakaa lama jechuu, maallaqa harka mirgaatiin hammaaranii gabbaanii lakkaa'an jechuu dhageenya. Kisunis hin jiru. Daleeydu malee ati siraa sira maafi anta maafi har fuluus maafi ati yoo oowwiteen dalayne maaleen hin jiru, harami namaan jaa. Jaamboon Itoophiyaatis biyya tana ni jirti. Jaa itti hima. Kofoon irraa gattee maqaa isin kofootii tana falaaltanii. Viidiyoo tana akkuma isin dhufte like, share godhaa Itoophiyaa bira geessaa warra biyya jiru.